Waaqayyoon kan jaalatan Waaqayyo isinin kan jaalatu miseensi waldaa keenyaa hundumti keessan akkam bultanii akkam jirtu akkam yoo nageessanii guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiise Waaqni keenya galannii fi ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaatiif haa ta'u. Baga guyyaa har'aa ayyaanota kabajamanii ololiitiin geessan baga wajjumaanoo geenye eebbi qulqullootaa araarsummaan haala keenya qulqulleetti biroo maaramii dhiifamni gooftaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos hunduma keenya duukaa haa ta'u jecha yeroo darbe dhimma keenya qophii dhimma keenyaa keessatti waa'ee hafuura hamaa namarratti erguu fi hafuura namarratti ergame kana garuu mana xonqaayii deemanii ofirraati hiiksisuun seera moo seera miti? Kun akka ija kitaaba qulqulluutti maaliitiin ilaalama jennee waliitiin ilaalleerraa egaa jalqaba irratti tooftaan isaan ittiin hojjetanii fi akkaataan isaan ittiin hojjetan yeroo darbe ilaalleerraa har'a immoo egaa akkuma beekamu hafuura namarratti hojjetame kana yoo maal goone mo'achuu dandeenya? Gara mana xonqaayii deemnee ofirraa hiiksisuu moo gara mana Waaqayyoo deemnee ofirraa hiiksisuutu caalaa kan jedhudha. Faaruu 146 lakkoofsa 5 kaasnee gaafa ilaallu maal jira seetanii Waaqayyoon warra hidhaman ni hiikaa jedha. Warra hidhaman, warra xonqolaadhaan hidhaman, warra hafuura hamaatiin hidhaman, warra hafuura seexanaatiin, hafuura agaaninti qilleensarraatiin hidhamaniin kan hiikuu danda'u Waaqayyoo fi Waaqayyoo qofaadha. Namni kan hidhe Waaqayyoo ni hiika, Waaqayyoo kan hidhe immoo eenyumtuyyuu immoo hiikuu hin danda'u. Kanaafidha wangeela Maatewos boqonnaa 16 gubbaa irratti Simoon Phexros yaa ilma Yoonaa ati kattaadha, kattaa kanarratti qulqulleettii mana kiristaanaa kun nan ijaara, allis olis diiguu hin danda'u, furtuu mootummaa Waaqayyoon si kenna. Lafarratti kan hiite samii irratti kan hidhame ta'a, lafarratti immoo kan hiikte samii irrattis immoo kan hiikame ta'a jechuudhaan gooftaan keenya uumaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 18:20 irrattis lafarratti kan hiitan samii irratti kan hidhame ta'a, lafarratti kan hiiktan samii irrattis kan hiikame ta'a jechuudhaan gooftaan keenya waadaa akkasii lubootaatii kenneera. Egaa fannoo qabatanii warra hafuura hamajaajii erganii fi hojjetan, warra xonoqqolanii fi warra falan luboota warra hidhuu fi hiikuu, aangoo hidhuu fi hiikuu qaban kana adda baasanii beekuun barbaachisaadha. Hidhuu kan jedhame hidhaa cubbuuti. Hidhuu kan jedhame hafuura hamaa hidhuudha, cubbuu hidhuudha. Hiikuu kan jedhame immoo kiristaanota hidhuu otoo hin ta'in kiristaanota xonqolaarraa, hafuura hamaarraati, hafuura majaajiirraati, hafuurota garaagaraarraati hiiknee gadhiisuudha. Hidhuu fi hiikuu kan jedhame hidhaa cubbuu, hafuura hamaa hidhuu, hidhaa cubbuu hidhuu, kiristaanota immoo hidhamanii jiran hiikuudha kan jedhame waan ta'eedhaaf. Kanaaf namni hafuurri hamaan irratti hojjetame maal gochuu qaba jennee gaafa ilaallu tokko kadhachuudha, lama sagaduudha, sadii gaabbii galuudha, afur subaayee qabachuudha, shanaffaa foon dhiiga gooftaa fudhatee yeroo hundumaa sagadee soomee kadhatee amantaatti cimee yoo dhaabate hafuura hamaa kana 100% ofirraati injifata malee. Egaa akkuma beekamu sareen gogora ishii tuftee kaatee akkuma itti deebitu kaleessa namoota nurratti hojjechiisaniitus immoo yoo gara mana xonqaayii deemnee jara kanarraa garaagarummaa nuti qabnu tokkollee hin jiru jechaadha. Kanaafidha kaayyoon warra hojii hamaa xonqolaa hojjetu kun kaayyoon isaanii qarshii, faayidaa, dantaa addaa argachuu malee saba kanaaf yaadanii yookiin immoo nuuf yaadanii miti jechaadha. Kanaaf birrii fudhachuu, hidhuudhaan birrii fudhachuu, hiikuudhaan birrii fudhachuu tooftaa ittiin galii argatan. Fakkeenyaatiif kan hidhus isaanuma, hin hiikna kan jedhus isaanuma. Egaa akkuma beekamu hojii jalqaba hojjetan kana erga hiikuu danda'anii maaliif hojjetan kan jedhu gaaffii kaasuu danda'a waan ta'eedhaaf kun tasumaa hin ta'u. Inni lammaffaan immoo maqaa cuuphaa namoonni tokko ni dhoksu. Maaliif jennee gaafa ilaalu namoonni baay'een maaliif maqaa cuuphaa isaanii dhoksatu jennee gaafa ilaalu namoonni yookiin immoo xonqaayonni tokko maqaa cuuphaa namaa irratti waan xonoqqolaniif namoonni baay'een maqaa cuuphaa isaanii dhoksatu jedhanii yeroo haasa'an ni dhageenya. Inni kun ammam dhugaadha? Maqaa cuuphaatiin dhuguma hafuurri hamaa ni hojjetama? Eeyyeen kun shakkii tokko hin qabu, ni hojjetama. Egaa jarri nu barbaadan yookiin immoo nurratti hojjechiisuu barbaadan kun maqaa cuuphaa keenya haa ta'uuti suura keenya irratti hojjechiisuu danda'u.
maqaa haadha keenya irratti hojjechiisuu danda'u, maqaadhuma keenya irratti illee hojjechiisuu danda'u. Callisanii immoo suura keenya irratti, maqaa keenya irratti, uffata keenya irratti, qaama keenya kamirratti iyyuu hojjechiisuu danda'u waan ta'eedhaaf warra hafuura hamaa hojjechuuf yaadeef raawwachuuf yaade homti isaan daangessu tokko illee hin jiru. Egaa kana jechuun yoo nu miidhuu barbaadan, yoo nu irratti hojjechiisuu barbaadan, yoo nu irratti raawwachuu barbaadan wanti isaan dhorku hin jiru. Maqaa cuuphaa qofaa miti taargeetti godhanii yookiin immoo xiyyeeffatanii kan isaan hojjetanii maqaa haadhaa irratti, maqaa abbaa irratti, maqaa keenya irratti, uffata keenya irratti yookiin immoo harka qabachuudhaan kallattii garaagaraatiin hojjechuu danda'u. Fakkeenyaatiif maajikiidhuma kanaatiin harka qabatanii kan namatti godhan jiru, uffata nama hachisiisanii, nyaatatti dhaqanii, dhugaatiitti naqanii, waan irra teenyutti naqanii, kophee keenya irratti waan garaagaraatti hojjetamuu danda'a waan ta'eedhaaf maqaan cuuphaan qofti hundeeffamaa yookiin immoo hundaa miti. Inni biraanii akkamitti maqaan kun waaqa biraatii namaa kenname yooti maqaa kana irratti hojjechuu danda'ani? Kamitti maqaa kana irratti hojjetame hojiin kun milkaa'aa isa jedhuudhaafi egaa hunda dursamee waa tokko isin gaafadha. Dhuguma nuti amantaa qabna moo amantaa fi amantii adda baasuu barbaachisaadha. Egaa amma baay'een keenya amantaa malee amantii hin qabnu, adda baasna. Amantii jechuun yeroo darbees dubbadheera moggaasa maqaa dhaabbata wantichaa kan ibsu gaafa ta'u, amantiin garuu na oolcha, na bulcha, na jiraachisa, ittiin jiraadha jennee kan yaadnu ta'uusaa akka beeknuufidha wanti beekamuu qabu. Amma namoonni baay'een amantaa malee amantii hin qabani. Kana jechuun egaa amma yeroo baay'ee diinaaf dabarsamnee kan kennamnuuf, diinni nurratti aangoo fi aaboo kan inni argatuuf, diinni kan inni nu mo'atuuf, kan inni nu hinjifatuuf nuti hir'ina amantaa waan qabnuudhaaf. Kanaafidha wangeela qulqullicha Maarqos boqonnaa 36 irratti amani malee hin sodaatinidha. Namoonni waan garaagaraa hojjechuu danda'u, sirriitti dhokuu danda'u, hafuura hamaa sitti erguu danda'u, waa baay'eetiin si miidhuu danda'u, qoricha si obaasuu danda'u. Amani malee hin sodaatin. Keessa keenya sodaan hin jiru taanaan, keessi keenya shakkiin hin jiru taanaan, keessi keenya raafamuun hin jiru taanaan wanti taanu yookiin immoo wanti nuti taanu tokkollee akka hin jirre beekuun barbaachisaadha. Kanaafidha amantaa malee amantii hin qabnu, keessi keenya shakkii qaba. Kanaafidha qulqullichi Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 14 warri naqxeen keessan shakkii waaqayyootiin amanaa, mana abbaa koottis amanaa, mana abbaa koo jireenya hedduutu jira jedhee kan dubbateef kanaaf ta'uusaa hundi keenya baruu fi hubachuun dirqama ta'a. Egaa nama kan fayyisu amantaa otoo hin ta'in amantiidha. Maqaa otoo hin ta'in hojiidha. Yaaqoob boqonnaa 2 kaasnee gaafa ilaallu boqonnaa 3 irratti amantiin hojii malee adda baate isheen kan duutedha jedhee kan dubbateef kanaafidha. Kanaafidha amantiin hojii malee, sooma malee, sagada malee, hojii gaarummaa malee nama fayyisuu waan hin dandeenyedhaaf maqaa cuuphaa keenya dhoksannes warri nurratti hojjechiisuu yaadan maqaa cuuphaa keenya qofaa otoo hin ta'in waan garaagaraan hojjetu waan ta'eedhaaf hamma danda'ametti waaqayyoon kadhannee cimnee dhaabachuudha yaada jedhuun nan qaba. Gaas irratti wanti beekuu qabu kun yaadni tokkoffaa fi lammaffaa maqaa cuuphaa dhoksachuu fi warreen irratti hojjetame ofirraa fiikuudhaaf hojiin isaan hojjetani akkuma beekamu hinda'u gara kan hidhame hiikuu kan danda'u waaqayyoodha. Kan du'e Alaazaar du'a keessaa kan kaase fakkeenyaatiif Matsaafuu waggaa 38 booda wangeela Yohaannis boqonnaa 5 irratti, keessuma wangeela Yohaannis boqonnaa 9 irrattis immoo ofiisaatii bakka Saaloom bakka cuuphaa deemaatii cuuphadhaa jedhee warra dhibamee jiru harka namaatiinis haa ta'u kan dhibamanii hafuura hamaanis qabamanii haa ta'u xonqaa'inis irratti hojjetee haa ta'u waan kamiifiyyuu furmaanni isaa isa kami jennee gaafa ilaallu waaqayyootiin kadhachuu fi guyyaa waaqayyoo eeggachuudha. Egaa akkuma beekamu waaqayyoon miidhaa keenya, rakkoo keenya hundumaa waan callisee ilaalu nutti fakkaachuu danda'a yeroodhaaf. Waaqayyo garuu hin callisu. Kanaafidha qulqullichi Daawit waaqayyo ni dhufa hin callisu, ibiddis immoo fuula isaatti ni boba'a jedhee kan dubbate. Warreen yakka akkasii, gocha akkasii, hojii sukkanneessaa, hojii afura xuraa hojjetan kun guyyaa murtoo waaqayyoo, bitaa waaqayyoo dhaabachuun isaanii waaqayyoon isaanitti kan inni murteessu ta'uusaa beekuu fi hubachuun hunduma keenyarra jira. Inni sadaffaan immoo
ijoolleen yeroo gaabbii galaa jennuun luboonnu akkas hojjetu. Isaanuu lubootaanii ni xoroqqolu hojii xonqolaa ni hojjetu. Inni biraan immoo ni machaa'u ni kufu. Akkamitti gaabbii gallaa isaan biratti jedhanii namoonni dubbatanii ni jiru. Inni biraan immoo fannoo qabatanii akkamitti jireenya namaa hidhuu danda'u. Waaqayyoon hidhaa kan jedheen jireenya namaa hidhaa jedheen immoo seexana hidhaati. Kiristaanota immoo gadhiisaa jedheeni kan jedhu yaadni biraa ka'es hin jira jechaadha. Isa kanaaf immoo deebii itti aanu kutaa sadaffaa dhimma keenya qophii dhimma keenya egaa akkuma beekamu barnoota keenyaatiin naannaa kutaa 48 wayirra geenyeerra barumsa waa'ee hafuura hamaa akkaataa ittiin tooftaa hafuura hamaa mo'annuuf injifannu kan jedhu isas duubatti deebitanii dhaggeeffachuun ni dandeessu. Inni biraan egaa maatiiwwan Waaqayyoo namoonni baay'een waa'ee hafuura hamaa kana gaafa itti himamu barachuus dhaga'uus hin barbaadani. Naanna'anii garuu hafuura hamaa kanaati ba'uu jalaati ba'uu hin danda'amu. Namni kamillee egaa akkuma beekamu ergamoota Waaqayyoollee qulqulloota hedduullee hafuurri hamaan seexanni kun qoraa tureera. Kanaaf egaa ammam jabaannee jirra, ammam immoo qophoofnee jirra hafuura hamaa kana ofirraati qolachuudhaaf. Hojii nuti hojjennu immoo maalidha kan jedhus beekuun barbaachisaadha. Inni biraan qophii dhimma keenyaa kana irratti wanti baay'ee natti dhaga'amee fi baay'ee tokko keessi koo nagaddaa jiru. Waan biraa hafee sabiskiraayibii gochuu haafuuti, laayikii fi sheerii gochuu haafuuti. Warreen sabiskiraayibii nu laattanillee sabiskiraayibii nurraa kaastan maal yaaddaniitu? Nuti isiniif diina miti. Nuti isiniif diina too hin ta'in lammii ta'uu keenya beektanii hojii gaarii kana kiristaanonni akka ittiin fayyaniif akka ittiin jajjabaataniif akka ittiin maalummaa amantaa isaanii beekuu qaban kana kan hojjennu kana nu gargaartanii sagalee kana sheer gootanii namni hundumaa akka ittiin fayyuuf dhaga'utu gochuu qabdanii sabiskiraayibii nu kennitan illee warreen nurraa kaasaa jirtan baay'ee tokko qophii dhimma keenyaatiin maqaa chaanaalii keenyaatiin dhugaa dubbachuu sanaan gadirratti dhaga'e baay'een isinitti himuu barbaada. Kutaan sadaffaan qophii dhimma keenya ammas itti fufaa qophii